Nageenyi keenya kabajaa fi jaalalaa iddoo jirtan maratti sin akka qabu harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii keenya addaa torbanitti yeroo kana isiniif dhiyeessinu qophii imala jijjiiramaati. Qophii keenya har'aatiin keessummaa adda ta'e tokko isiniif qabadee dhiyaatee jira. Keessummaan koo har'aa weellistuudha akkasumas shubbistuudha. Abbaa seeraa waltajjii aartii yookaan daddaraaroo yeroo garaa garaa irratti beekamti. Beeksiftuu waltajjiiti. Waltajjii irratti bifa adda ta'een kan isheen beeksisa hojjettu yookaan goota waltajjiitiin jechuu ni dandeenya. Akkasumas darbattuu zangii Maarchii baandii gaachana poolisii Oromiyaati. Kan ammaa gadi qabeen dubbadha malee keessummaan koorraa bifa adda ta'een turtii waliin taasisna. Egaan amma kana waa'ee isinitti taaseera keessummaan koo eenyuttanii tilmaamuun keessan inafu sirba see deemtere jedhuudhaan baay'een keessan hin beektu. Keessummaan koorraa kabajamtuu jaallatamtuu kokkolfituu xaxxabattuu Buzuwaalem Dassuuti. Buzuwaalem baga nagaan dhufte. Baga nagaan beekte. Hayyeegaa Buzuwaalem weellistuudha shubbistuudha. Akkasumas waltajjii dorgommii aartii irratti immoo abbaa seeraadha. Isa kaan egaa sila gadi qabeenaa ta'e amma ol kaasee manaasaa darbattuu zangii maarchii baandiiti. Poolisii Oromiyaa ta'e. Poolisii Oromiyaa. Kamiin si hawwaamu kamtu tola ogummaa kee kana hunda keessa? Normaalii ogummaa kee hundumayyuu nan jaalladha. So artistii jechaa taafofne akkasii wayyuure. Kan caalsifattu qabdu aartiidha. Osoo hin taane jalqaba gara uummataatti kan dhufe ogummaa shubbisaati. Namni baay'ees kan na beeku gara aartiittis kan itti dhufe shubbisa waan ta'e. So ogummaa shubbisaa shubbistu. Shubbisa waggaa meeqa shubbiste? Waggaa 11. 11? Waggaa 11 akkas. Waggaa 11 guutuu. Otoo addaan hin kutin. Shubbisaalee godinaalee Oromiyaa keessaa kam? Guutuu isaa shubbiseera. Tokkoyyuu na nafne hundumayyuu hojjedheera. Kilipii artistoota Oromoo hedduu gubbaanan jira. Taaddala Gammachuu, Haamil Maalabaata, weellistoota hedduudhaaf hojjedheen jira. So waggaa 11 baandii gaachana poolisii Oromiyaa keessa nan hojjedha. Achi keessa ammoo hojii filachuun hin jiru. Godinaalee hundumaa aadaa hundumayyuu ni beeknaan irratti na shubbisa hundumayyuu irratti. Aadaani shubbisni aadaa godinaalee Oromiyaa garaagarummaa hin qabaata. Sirriitti qaba. Kan sitti ulfaatu jira? Normaalii salphaan hin jiru. Garummayyuu garaagarummaan isaanii uffannaa isaarraa kaasee rukuttaa isaarraa kaasee haala ittiin hojjetturraa hundumarraa kaasee iyyuu garaagarummaa guddaadha kan isaan qaban. Walitti hin dhiyaatu. Kan sitti cime isaan keessa? Akkuma isin jedhe salphaan qabu. Garummoo keessatti guddadhellee waan ta'eef tarii shawaa anaaf salphaadha yoo hojjedhu. So shawaan xiqqoo salphaadha. Shawaan kun baay'ee gaariidha. Kamtumee hawaasaa wajjin wal barsiise dursa shubbisaadha moo weelluudha moo sagaleedha moo akkamittiin gara hawaasaatti dhufte? Isa dursa kanan wal bare shubbisaanii kilipiiwwan garaagaraa gubbaatti otoo sirban baasiin baay'ee namoonni kilipii gubbaatti na arganii mucayyoo sana hojjechaa turani. So kilipii garaagaraa gubbaatti shubbisaan hojjedha. Achumaan immoo gaafa sirba baasu namaaf qabamuudhaas gaarii ta'e jechuudha. Karaa naa banee jechuudha sirba gaafa baasu. Garuu kan jalqabaa shubbisaadha jechuudha. Shubbisaan uummata wal barte. Amma shubbistuu yoo siin jenne isa bira darbeera nuun jechuun dandeessu. Hin jedhu ka'umsa waan ta'eef. Ka'umsi waan tuffatamu waan ta'eef. Baay'ee gaariidha. Gara aartiitti jalqaba yookaan shubbisaanis hawaasarraa fudhatte moo mana barumsaatti baratte moo kallattii kamiin konseptiin yookaan yaadrimeen aartii gara kee kan dhufu? Aartii normaalii hawaasa keessa jirtu keessa waan garaagaraa hin baratta. Sababni isaa hawaasni ati keessa jirtuyyuu aadaa mataasaa qaba. Aadaa qulqulluu qaba. Ayyaanonni garaagaraa hin kabajamu. Sana keessatti hin agarta hawaasaadha waan agartu jira. Sana cinaatti immoo mana barumsaatti naannoo baradhutti gumii garaagaraatu jira. Gumii sana keessa walaloo dubbisaa, oduun dubbisaa, nan sirbaa, nan shubbisa waan ta'eef sun anaaf bu'uura ta'edha. Mana barumsaa keessatti? Mana barumsaatti. Kutaa meeqa osoo barattu? Kutaa 5 kaasee akkas. 5? Waggaa meeqa taata yeroo sana? Namoonni akka tilmaaman irra gaanii miti. Waggaa laafuuti kutaa 5 kaasee alafu. Waggaa hin darbina? Booda umurii si gaafachuuf hin deemu. Rakkoo qabu itti yaada. Baay'ee gaariidha. Egaan ogummaaleen hundumti nuyi kabajamaadha. Anumtiyyuu dur yeroon gara hojii ogummaa kanaatti dhufin dura shubbisaanis hin beeka. Baay'ee dinqisiifannaa addaan sii qaba. Galatoom. Yerooti weelluu deemteeree jettee dhufte imeejii yookaan suura adda ta'e sammuu namaa keessatti deemteeree sana akkamittiin gara hawaasaatti fidde? Deemteeree shubbisaan waggoota 2002 gara baandii gaachana poolisii Oromiyaatti kan hin makame. So leenjii garaagaraa fudhannee 2002 eebbifamnee baane. So sanaan booda shubbisaan ture 2006 deemteeree yennaan baasu. So shubbisaan yoo xiqqaate gara waggaa 4 akkas ergan hojjedheen booda
Amma mooyyuu gara sirbaatti dhufuun qaba. Sababni isaa fedhiin qaba. Hamma ta'e dandeettiin jira jedhee yaada. So otoon sirbe jedhee yaada. Dandeettii guutuutu jira. Dandeettii ajaa'ibaa Amma ta'e so otoo jijjiire gara hojii jedhee yaade achiin deemteereen sirba koo jalqabaa ta'ee hojjetame jechuudha. Baay'ee jaallatamummaa guddaadha kana. Dhugaadha. Deemteereen mudannoo addaa qaba moo akkamittiin sirba kana tarii namni jaalalaan miidhame yookaan namni sagatee bade faani. Maal akka ta'e eegda iddoo garaagaraatti dubbadheen jira. Namoonni achirratti sagalee koorraa kaasee akkaataa sirbicha akkaataa itti foloo godhurraa kaasee waa'uma seeraa koo namoonni itti fakkaata nama hedduutu jira. Baay'ee nama miidhamtee deemteeree waan jette fakkaata. Dhugaa rabbiis hin jedhamu namni hedduun jechuudha. Maal eenyudha inni akkatti si miidhee fa'aa jedhanii namoonni na gaafatu. Garuu otoo akkas hin taane namoonni jiruu isaanii keessatti gargar ba'uun nama jira waliin jiraachuun akkuma jiru waan hedduu jira. Artistiin immoo maal calaqqee hawaasaati jennee miti waan hawaasa keessa jiru san calaqqisaa jechuudha. Malee waan tarii anis namni deeme jira anis jalaa deemuu hin danda'a. Ati nama jalaa deemte beektaa? Dhiiskaa gaafii kana dhiisi. Adaruu garuu deemtee numa jira jechuudha. Yoo siinsi mudachuu baatallee hawaasa keessaa nama baay'eedhaa fi iddoo garaa isaanii waan geesse natti fakkaatan yeroo wal miidhan. Sirriitti. Fiidbaakiin achirraa argatte maal fakkaata? Mucayyoon takka magaalaa Moojoo irraa naa bilbilte ture. Waan sa'ee jiru naa bilbiltee buzeedhaan an jette eeyyeen sirba kee deemtee baay'een jaalladha. Tarii miidhama qabu naan jette miidhama qabu garuu gaafa dhaga'u nan bu'aa naan jette. Jechuun hanga san akkatti dhaga'amu godheera sirbisuu mucayyoo sanitti jechuudha. Laphee nama baay'ee keessa jira. Sirriitti. Yeroo dhiyootti riimiksii ta'ee jira argiteerta? Eeyyee namoonni kilippii dalaganii maal argee? Tiiktookii gubbaatti argee? Tiiktookii irratti? Jaalladheera baay'eetti. Baay'ee bifa bareedaadhaan hojjetanii akka keetti yoo ibsu baatan illee yaalaniiru haga ta'e. Baay'ee miidhagaadha. Baay'ee miidhagaa. Jaallatteetta? Eeyyee jaalladheera. Isaanis hojii kee jaallatanii waan hojjetaniif galatoomaa isaaniin jenna. Buzuwaalee migaa shubbisaan aartiidhaan alatti boqottuu yookaan darbattuu zangii marchii baandii poolisii Oromiyaati. Walitti dhufeenyatti poolisii waliin qabu. Akkuma si kaase baandii gaachana poolisii Oromiyaa abbummaan isaa kan poolisii Oromiyaati. Komishinii poolisii Oromiyaatu leenjisee so achi keessa galuudhaaf ulaagaan jalqabaa poolisii ta'uudha jechuudha. Eenyus ta'e eenyu ulaagaa poolisiin barbaadu sana yoo guutte achi keessatti leenjii aartii leenjitee gara poolisiitti makamtaa jechuudha. So anis aartistii isaa waan hin barbaaduuf ogummaa poolisummaa kana keessa galee baay'ee manni poolisiin akka namni halaala argu miti. Keessa gaafa galtu naamusa barattaa, seera beektaa akka alaal dhaabbattee agartu miti jechuudha. Akka fageenyarratti ilaaltu. Akka fageenyarra laaltu miti. So mana isa keessatti waan hedduu itti argadheen jira, aartii itti baradheen jira, ogummaa poolisummaa kootti argadheen jira. Sana keessatti maarshi baandii kan jedhamu jira. Maarshi baandii fi baandiin gaachana poolisii Oromiyaa obboleewwan jechuudha. Dallaa tokko keessa hojiin keenya kan jiru. So achitti sanirraa ogummaa sana argadhee dafee immoo gara maarshi baandiitti shifti godhee isaan keessaa amma gara waggaa 6 akkasuma ta'ee jira. Zangiin darbadha jechuudha. Waltajjiiwwan garaagaraa yerootti fuutee itti argina. Akkamii hin ulfaatu leenjiinsaa hojiinsaa moo akkamii ulaagaan filannoo isaas maal fakkaata? Ulaagaan filannoo isaa noormaalii durs waggoota muraasa yoo na beektee qalloon ture baay'eetti amma da'umsaa nama ta'e furdinni jira. Noormaalii nama ulaagaa barbaadu qaba jedhamti. Dhaabbiidhaan. Dhaabbii bifa waan tokko ni barbaada. So isaan waan tokko isaanis waan ittiin madaalan qabu otoo leenjitee iddoo saniif shaakala gootee ni madaalta kan jedhu san gaaffii naa kaasanii poolisii immoo waan hin ta'eef salphaadha jechuudha achitti shifti gochuudhaaf. So nan leenjee isaan wajjin nan hiriiree jechuudha. Maarshi baandiin pirootokoolii lawaa izawee sagantaalee gurguddaa gubbaatti kan inni argamu. Miidhaginaaf eeyyeen. Innaa maarshi baandiin mallattoo tokkummaati baay'isee. Yoo agartee achi keessatti zangiin jira jalqabarraa, diraamiin jira. Saaksofooniin jira, tiraampheetiin jira. Suuzaafanii waan guddaa adii tokko agarteetta? Argee. Suuzaafoonii jedhama. So isaan yoo agarte sagaleen isaan baasan bifti isaanii waan hunduu gargari. Garuma yoo hojjetan sirba tokko hojjetu. Muuziqaama tokko hojjetu. Mallattoo tokkummaati maarshi baandii. Mallattoo tokkummaa. Mee maal jetta isaaniin warroota maarshi baandii keessaa hiriyoota keetiin miira kamii qabda isaan faana gaafa hojjettu maarshi baandii keessatti? Baay'een isaan jaalladha. Waggaa dheeraan isaan wajjin ture. Yoo xiqqaate gara waggaa 6 jedheen jira. Wajjin immoo dalaa tokko keessa immoo gara waggaa 15 akkas jiraannee jirra. So akkuma obbolummaatti akka obboleessaatti ol laallaa jechuudha.
sana qofa osoo hin taane ogummaa kan akka dargadhuuf na leenjisanii na barsiisanii. Achuma keessatti. Isaantu na barsiisee isaantu na leenjisee so mana haadhaa fi abbaa kootti aansee poolisiin Oromiyaa anaaf mana koo lammaffaadha jedheen fudhadha waan ta'eef. Poolisii akkamittiin ibsita? Dhiiska. Normaali akkuma isin jedhedha ogummaan poolisummaa siviilii taatee gaafa jiraattuu fi poolisii taatee gaafa jiraattu addaddummaa guddaadha kan inni qabu. Poolisii taatee tokkoffaa ofitti amanummaan kee baay'ee dabala. Seera sirriitti beektaa. Callistee waan hundayyuu callistee hin gootu. Itti gaafatamummaa qabaa laata kan jedhu sirriitti ilaaltee goota. Itti gaafatamummaa dachaa iddoo itti fudhattudha. Sirriitti waan hundumaa adda baastee iddoo itti ilaaltudha. Mooraalii leenjii poolisii seentee beektaa? Eeyyee. Kolleejjii poolisii Oromiyaa. Waggaa tokkoof leenjii beeksitti. Achi keessa. Waggaa tokkoof ogummaa poolisummaa. Namoota bifa artii qofaan poolisummaa seenan osoo hin taane. Eeyyeen ogummaa poolisummaa. Guutummaatti gonfattee kan sirriitti hundumayyuu dhukaasurraa kaasee tooftaa loltummaarraa kaasee barumsa seeraarraa kaasee hundumayyuu barannee waane. Amma gulantaa kan bira jirtu. Gulantaa gargaaraan inspektara. Gargaara? Inspektara. Kabajamtoota daawwattoota keenya har'a keessummaan koo inspektaradha. Dhiifama gaan barra inspektara sila. Galatoo. Sila artistii ma jedhee si waamaa ture. Amma gargaaraan inspektara Buzuwaalee Dassu. Garasitti fooyyessuun qabachuudha. Rakkoon qabu lamaan nuun ta'a. Poolisummaa kana namoonni yeroo garaagaraa sooshaal miidiyaa irratti waa'ee isaanii yeroo kaasan akkaataa hojii isaanii bifa garaagaraatiin yeroo kaasan jira. Dhugaa isaa keessa agarsiisnee gaafa ilaalle garuu dadhabbii guddaa qaba, itti gaafatamummaa guddaa qaba. Galfata biyya kana eeguu, ceesisuu, nageenya uummataa eeguu, magaalaas ta'ee baadiyyaa iddoo hundattuu seera kabachiisuudhaan adda durummaadhaan hojjetu. Dadhabbii poolisootaa maal fakkaata yeroo hojii sana keessa seentee ilaaltu? Akka nuyi fageenyatti ilaallu moo keessa gaafa seentee maal fakkaata? Poolisiin Oromiyaa akkuma isin jedhee namoonni amala garaagaraa qabaachuu danda'anii haa ta'uti garuu immoo miseensonni poolisii Oromiyaa hamma ta'een parsantii 99 jechuun hamma hin danda'utti hedduun isaanii kan seera eegsisan, kan seera kabachiisan, daangaa garaagaraatti gubbaatti kan daangaa Itoophiyaa, daangaa Oromiyaa kan eegsisan keessaa ce'umsa kana keessatti kanneen gahee guddaa qaban, kanneen gahee guddaa taphatan. Jirama ammaa biyya keenya keessa. Eeyyeen keessaa immoo misooma garaagaraa irratti misooma hidha Abbayyaa irratti ta'uu danda'a. Manneen harka qalleeyyii ijaaruu irratti ta'uu danda'a. Hojiilee gurguddaa keessatti immoo kanneen bu'uura guddaa qaban. Jedheen kaasaa gama naamusaatiinis naamusa guddaa baay'ee poolisii ta'uudhaaf inni jalqabaa naamusa yoo qabaattedha. Naamusa qabaachuu qabda. Inni biraan maal jedhamee yaadama? Namni amma barumsa kutaa 12 gaafa kufu poolisii ta'a jedhamee yaadama miti. Akkasumas hin taane namoonni poolisii keessatti haga sadarkaa piroofeesaraa akka jiran beektaa? Quba qabda. Dhageen beeku. Inspektara, koomishinera sadarkaa sana malee. Sadarkaa barumsaatiin hanga piroofeesaraa hanga dooktaraa namoonni ga'an hedduun biyya kanaaf muuxannoo hedduu kennuu danda'an hedduun immoo mana poolisii keessa jiru jechuudha. Namoonni poolisii keessaa ba'anii yookaan baandii poolisii keessaa kilabii poolisii Oromiyaa keessaa ba'anii sadarkaa biyyaatti fagoo isaan keessaa namni yaadattu itti dhiyeenyaan ilaaltu. Amma yoonaayyuu fakkeenyaaf gama atleetiksii yoo fudhatte atleetiidhaan gama olompikii yoo kana geggeeffame yoo yaadatte Itoophiyaan warqee tokkoon kan isheen galte yaadata. Tokko ta'e warqee lama akkas. Warqee tokkoon atleet Taamiraat Tolaa kan jedhamu. Koomaandara poolisiidha. Poolisiidhaan? Atleet Tigist Asaffaa kan jedhamtu. Tigist Asaffaa maraatooniidhaan shamarran lammaffaa kan baate yeroo sanitti isheenis poolisiidha. Lammeechaa kan jedhamu. Lammeechaa Girmaa. Akka carraa ta'e kufee kan. Kufee gufachiisadha kan inni fiigu. Innis poolisiidha. Poolisii Oromiyaa ta'e jarri kun sadeenuu. So namoonni hedduun iddoo gurguddaa jiran biyya kanaaf oolmaa gurguddaa oolan ka'umsi isaanii mana poolisiiti hedduun isaanii yoo fudhatte jechuudha. So poolisiin biyya kanaaf namoota garaagaraa gumaacha godheera. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya poolisiin Oromiyaa biyya kana ijaaruu keessatti jijjiirama dhufe kana tumsuu keessatti ceesisuu keessatti gahee guddaa baheera kan inni jiru. Keessummaan koorraas poolisiidhaa sadarkaan inspektaraarra geessee kan jirtudha. Egaa gara keetti deebi'a. Buzuwaalee. Siifi aartiin maalidha? Anaaf aartiin jalqabarratti fedhii koodha. Lammaffaaratti immoo biddeeni. Sadaffaarratti immoo wanti hin barbaadu
fedha koo jecha keessa kooti kallattiin ittiin ibsu daandiin ittiin ibsudha aartiin anaaf. Kallattiitti waa gara hawaasa. Waan hin barbaadu hawaasa biraan ga'uudha. Itti aansee immoo biddeen jiru kootidha. Aartii keessatti. Aartii malee jiru biraasitti mul'ate hin yaadayyuu beeku waan ajaa'ibu. Baay'ee chaalenjii guddaa qaba keessattuu shamarran gara aartiitti fuudha. Dhiibbaan karaa maatii irra ga'uu danda'a, karaa iddoo hojii irra ga'uu danda'a, waayillan hojiitiin irra ga'uu danda'a. Namoonni hojii waliin hojjetan kan hojisiisna jedhanii gara biraatti kan geessan jiraachuu malu. Shamarri tokko aartii akkuma jaallattu keessa turtee bu'aa ittiin buufachuudhaaf bu'aa ba'insaa hagam jettee yaadda? Normaalii maatiin kee haadha ta'uu danda'a, abbaa obboleewwan kee, abbaa manaa kee yookaan haadha manaa kee ta'uu danda'a. Hojii ati hojjettutti yoo si qarqaaruu baatan akkam akka ta'e beektaa jiruun kee maal akka ta'u kopheen gaafa si qabu akkam. Kophee si qabee karaa dheeraa yoo deemtu. Baay'ee si dhiphisa. Baay'ee nama dhiphisa. So akkasidha jechuudha. Si mijannaanis akkasuma. Si mijannaan kophee saayizii keetiin lakkoofsa keetiin ta'e godhachuu jechuudha. So maatiin koo, haati koo, abbaan koo, obboleeyyan koo darbees abbaa manaa koo, abbaa ijoollee koo hojii koo baay'ee jaallata. Hojii koo baay'ee na deeggara. Hojii koo baay'ee sappoortu na godha. So anaaf aartii hojjechuudhaaf mijataadha jechuudha. Homaa danqaan qabu jechuudha. Danqaa sirratti. Jiru. Salaaleetti dhalatte. Salaalee akkamitti ibsite? Salaalee biyya goototaati jalqaba isaan beekama. Biyya goototaa. Biyya goototaati. Sana keessaa immoo yoo amma gootota yoo fudhattee kan akka Jeneraal Taaddasaa Birruu barumsa irratti dhaloota irratti nama yaada gaarii qabu ture. Biyya weellisotaati. Weellisoonni garaagaraa kan keessaa argaman keessaa aartii fi salaalee adda baasuu hin dandeessu. Baay'ee ulfaataadha. Namni kamiyyuu salaalee keessatti miira isaa gammachuus ta'e gadda kallattiin itti ibsu aartiidha baay'ee. Geerarri isaanii kan inni ibsu. Booyi nama yoo jiraate awwaalcha garaagaraa namarratti salaaleetti geerarri nima jira. Geerarri isaanii buqama isaanii waan gara kallattii gara funduraa waan amma irra jiran karaan isaan itti ibsan aartiidha jechuudha. So biyya aartii, biyya aartistii, biyya gootaatti salaaleen. Aartiif salaalee adda baasuun hin danda'amu. Gootummaaf salaalees adda baasuun hin danda'amu. Tasuma. Yaadamu. Baay'ee gaariidha. Carraa kanaan warri salaalee baay'ee isin galateeffannaa. Shamarree goota akkasii biqilchitanii kan biyyaa gumaachitan isiniifis galatatu mala. Waa'ee abbaa manaa kee osoo isin gaafannee tuqxe. Gaa'ila dhaabbatti. Waggaa meeqa? Waggaa 10. Waggaa 10? Daa'imman qabdu? Waggaa 10 ta'ee jira. Ijoollee 2 qabna. Ijoollee 2? Eenyu jedhamu? Ijoolleen koo isheen jalqabaa durbadha. Maraa'ol jedhamti. Maraa'ol? Maraa'ol Darajjee jedhamti. Maraa'ol Darajjee. Abbaa warraan keessumaan Darajjee? Darajjee Tasfaayee jedhama. Tasfaayee. Inni lammaffaa immoo dhiiradha. Inni waggaa 4. Yohaannis Darajjee jedhama. Yohaannis Darajjee. Isheen jalqabaa waggaa meeqa taati? Waggaa 8. Amma baqa soddaanis gara mana kee dhufaa jira jedhe. Dhufaa jira. Galanni rabbiif haa ta'u. Sanirra jira. Abbaa warra kee baay'ee jaallatan natti fakkaata. Sooshaal miidiyaa kee gaafan ilaalee gargar hin baatanii waliin deemtu. Iddoo hojiittis waliin argamtu. Akkam baay'ee si tumsaa? Baay'ee na tumsaa. Waan si ajaa'ibu kilippii hojjedheen ture kan dura tasuma tasaa sirba jedhu. Kilippii sana gubbaa jira. Yoon sirba sanillee hojjedhu walagarree asiin waggoota muraasaan booda kanan sirba san hojjedhe waggaa 1 waggaa 2 boodadha. So viidiyoo yeroo waraabamu akkas daawwitii akkas qabatee naa dhaabata rifeensa koo kan naa sirreessu isadha. Uffannaan yoon uffadhullee lakki kun hin tolle kun badeeraa kun bareeda jedhee yaada naa kenna. Sagantaa garaagaraa yoon qabaadhe amma waltajjii yoon qabaadhe. Akka keessummaa kabajaatti taa'ee sagantaa kiyya kan naa ilaalu isadha. Si gulaala. Naa gulaala. So abbaa manaa cimaa ijoollee isaa jaallatu haadha warraa isaa jaallatu mana isaa kabaju. Mana isaa kabaju. Abbaa manaa akkasii argachuun carroomuudha. Carroomuudha. Abbaa manooti akkasii kan mana keessan keessatti maatii keessan jaallattan mana keessan kabajanii baay'ee kabajatu isiniif mala. Darajjeedhaan carraa kanaan asumaan haati warraa kee baay'ee akkasii jaallatu aartii mee dhaamsa isaaf qabda yoo ta'e. Obboleessa koo. Abbaa manaa koo, obboleessa koo, abbaa ijoollee koo danda'a hunda kootiiti baay'ee danda'a hunda kootiiti miidhagsaa kooti
So baay'een si jaalladha baay'een si kabaja naa jiraadhu waggaa dheeraa immoo wajjin jiraannu eeyyama rabbii haa ta'uun jedhaan. Rabbi umurii dheeraa wajjin sinaa jiraachisu. Ganama gaafa hojiidhaaf deemtu namni daawwitii dura dhaabata tabbaa manaa kee dura dhaabata. Akkas dhugaa rabbii sin jedha waanuma kaameeraa ta'eef osoo hin taane dhugaa rabbii sin jedha. Amma gaaf tokko shaakalannaan galu miilitarii fadhee iddoo yeroon seenuu jira. So yooma waan tokkollee xiqqoo intini jedhee lakki wanti kun sirra ofnee naan jedha. Rifeensi koo waa ta'e meekaappiin koo waa ta'e lakki wanti kun asirraa onaan jedha. Sarroomudha kun. Baay'ee. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii nuti gargaara inspektara yookaan gargaartuu inspektara Vizuwaalee Imdes waliin taasisaa jirru akkuma itti fufetti jira. Isinis qophii keenya kanarratti ispoonsara gochuun oomishaaf tajaajila keessan beeksifachuudhaaf karaa bilbila foddaa asirratti argamuutiin quunnamuu dandeessu. Itti deebina Vizuwaalee gara keetti deebiin jira. Egaan ati Vizuwaalee Imdes gaafa jedhamu shubbisarra darbee weelluurra darbee abbaa seeraa ogummaa aartii kan shubbisaa akka taates miidiyaa garaagaraa irratti argaa turre. Sadarkaa sanarraa akkamittiin bahuu dandeesse? Abbaa murtii noormaali kan sagantaa daddaraaroo amma jechuudha. Sana dura immoo Hegeree Taalanta kan jedhamu achi gubbaattillee abbaa murtiin ture. Noormaali namoonni sagantaa sana gaggeessan yookaan hojjisiisan madaallii isaan qabu madaallii ittiin ogeessa filatan. So madaallii sana waan hin kaaseef waan hin guuteef naa bilbilanii isaan wajjin amma daddaraaroo gubbaatti yeroo ammaa kana kan jiru ijoollee ogummaa shubbisaatiin akka isaan gara fuulduraatti ba'an kanneen dandeettii qaban immooyyuu dandeettii isaanii daran akka mul'isan hojjechaa jira jechuudha. Waggaa meeqatee erga abbaa seeraa taate? Daddaraaroon marsaa lamaanidha kan inni jiru. Inni jalqabaa waggaa 8 duradha kan inni ture. Waggaa 8 dura. Yeroo sanas abbaa seeraa ture. Abbaa seeraan ture. Sanaan dura immoo waggaa 4 dura immoo Hegeree Taalanta kan jedhamu jalqabee ture. Achi gubbaas abbaa murtiin ture inni hin xumurame. Amma immoo daddaraaroon akka haaraatti ka'ee gara waggaa 2 akkas ta'ee jira. So amma achi gubbaa jira jechuudha. Achumarra jirtu. Miira akkamii qaba? Ofii weellisuurra darbanii shubbisuurra darbanii bifa kanaan immoo abbaa seeraa isaanii dura dhaabachuun. Noormaali miira addaa qaba. Anaaf namni tokko ogummaa shubbisaatiin shubbisa hedduu hojjettee kilippii garaagaraa gubbaatti mul'attee konsartii garaagaraa gubbaatti mul'attee so wanti ati xumurratti gootu aayidoolii tokko irratti yoo ati abbaa murtii taatu siif kan xumuraatu sun jedhee yaada akka kiyyaatti. Sadarkaa gulantaa olaanaa. Akkas jedhee yaadaan. Sababni isaa namni tokko shubbisaa ta'ee yookaan mana leenjii bantaa yookaan aayidoolii gubbaatti abbaa murtii taata. Sanyaala wanti addaa wanti taatu hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko ogummaa weelluutiin beekamee konsartii garaagaraa gubbaatti akka inni affeeramu shubbisaadhaafis inni xumuraa tokko jedhee kan yaadu aayidoolii gubbaatti abbaa murtii ta'uudha. So ani immoo carraa sana argadheen jira. Rabbi haa galatu jedha. Yeroo weellistoota fuuldura teessee gulaaltu saga hojii isaanii ilaaltu madaaltu maaltu sitti dhaga'ama? Noormaali ijoolleen dhufan keessaa ijoolleen ammaa kun tokko isaanii baay'ee sammuu keetti oolle wanti isaan hojjetan wanti isaan uumanii fidan aadaa kana amma kana hubatanii amma kana gadi fageenyaan sirriitti beekanii yoo fidan baay'ee amazing sitti ta'a jechuudha. So ijoolleen al tokko humna kee ol gaafa ta'an jechuudha wanti isaan fidan jechuudha. Ijoolleen salphaan hin jiran guutuun isaanii ciccimoodha baay'eetti bara kana keessa miidiyaa hawaasaa garaagaraa argu yuutuubii irraa argu aadaa qoratanii fidu. So ijoollee saniyyuu achi gubbaa teessee isaaniif yaada garaagaraa kennuuniyyuu yeroo itti ulfaata ta'u jira jechuudha. Haa ta'uti garummoo aadaa sana keessatti guddannee muuxannoo argannee waan ta'eef hamma jiru immoo irruma jirraa garuu miira addaa qaba. Miira addaa qaba. Ijoollummaa keetti akkam turte? Shubbisaa yeroo turte mana barumsaa keessatti yeroo deddeebi'aa turte naannoo Salaaleetti keessumaa Wadaaja waan jedhamu faatu jira. Jira. Akkuma isin jedhan magaalaa keessatti guddadhe waan ta'eef Caancoo jedhama iddoon dhaloota kooti. So carraa Wadaajii san hin arganne. Asuma ani Wadaajaa hojii waliin argine jechuudha. Carraa san hin arganne. Tarii namoota baadiyyaa maal keessa jiraatan wanta akkasii kan raawwatamu. Haa ta'uti garuu aadaa inuma agartaa. Ijoollummaa kootti maatiin koo irratti baay'ee aktiivii akkan ta'e sirba akkan jaalladhu. Namni asirra jennaan sirbuu qofaadha jechuudha. Sirba agarraan gara manaa galuun hin jiru jechuudha. Achuma dhaabbattee shubbisuu? Sirbuu shubbisuu qofaadha. Baay'ee namatti tola. Loomii sitti darbatan hin deebi?
Normally maatiin koo baay'ee sireesidha. Amma maal jedhama cubbaa ayyaana cubbaa irratti yeroo baay'ee kan loomii maal kan darbatamu. So maazariin yookaan faazariin na fuudhanii deemu waan ta'eef so ammas carraa san hin arganne. Akkas jechuun waan baay'ee si darbeera jechuudha. Carraa loomii sitti darbatamu sin arganne. Baay'ee gaariidha. Sirba kee keessaa deemtee itti dabalee tasuma tasaan jira. Tokkommoo hirqinfadhee kan jira. Mee haasaa baay'ee tanaan jechaa jira. Hooggansi koo haadha dudda tokko sagaleedhaan jetta. Namni baay'een jaallata waan ta'eef deemtee muraasa si'a jedhu. Deemtee nagattee deemtee narraa fagaattee boonteere anatti boonte. Eenyuma abbaa isaati kan sitti boone jedhanii namni si gaafatan hin jiran? Gaafasi hin jedhamu. Naa bilbilaan eenyudha inni akkatti si miidhe dhugaa. Akkaataan itti sagalee keetis namuma miidhame fakkaata. Waanuma marartee wayii qaba fakkaata. Baay'ee namatti tola. Carroomuudha. Ogummaa akkasiitiin hojii akkasii hojjetanii jaallatamummaa argachuun carroomuudha. Tarii mudannoo addaa qabdaati yeroo waltajjii irratti baatee weellisaa shubbisaa turtes yeroo daddaraaroo hojjetu irrattis kan inni irraanfadhu kan jettu mudannoo addaa. Mudannoon garaagaraa anuma jira. Fakkeenyaaf maarshibaandii faana yoo deemtu karaa gubbaatti waan garaagaraa si quunnamaa fuuldura hiriirtaa maraataan dhufuu danda'a sareen dhufuu danda'a. So isa jala gatteen dhiyeessitu jalma dhaabbattee eegda yookaan hojii makee hojjechaa deemta. Namoonni eegumsi garaagaraa godhu jiru waan ta'eef garuu immoo amma maraataan tokko ganatti si dhufaa ta'ee hojjechuun chaalenjii guddaadha. So yeroo baay'ee wanta akkasii ni mudata. Daddaraaroo gubbaatti immoo maarshibaandii irratti dhiistee yeroon itti baqattee jira? Hin baqanne dhugaa dubbachuudha. Hin baqanne garuu si mudata wanta akkasii. Maraataan dhufaa, sareen dhufaa, ijoolleen utuma akkatti dabachaa dhufanis itti bu'u namoonni garaagaraa. So mudannoo garaagaraa hinuma jira. Shubbisa irratti biyya alaa deemeen ture yeroo tokko. So otoo hojjechaa jiru isteejii gubbaatti. Biyya kamii? Biyya Arabaa, Kwaatar, Dohaa. Koonsartiidhaaf deemnee achi turre. So isteejiin akkas xiqqoo ol kaa'aadha. Namoonni lafa dhaabatu dakka jechuudha. Xiqqoo ol ka'a isteejinii. So micayyoon hojjennu otoo shubbisaatu shaggooyyee hojjechaa jirra. Otoo shubbisaatu xiqqoo hin mariin natti fakkaate. Hin kufte namarratti kufte. Namarratti gadi kufte. So namoonni akkasumatti ol kaasanii qabanii ishee kaasan jechuudha. So mudannoo isaan irratti gadi kufte micayyoon. Waltajjii nama akkatti ol kaa'aadha. Namni dakka jira. Isaan irratti gadi kufte. So akkatti ol kaasanii isa kana irraanfadhu. Malee si mudanne. Kan hiriyaa kee baay'ee keessa keettaaf jechuudha. Inuma jiraata. Waltajjii irratti yeroo tokko namni gaafa sagaleedhaan ba'ee weellisuu yookaan shubbisuu dhufee namatti kan marmu jira. Kaan immoo badhaasa fidee kan achumaan maddiima namaatti jedhee jira. Kana keessaan qabu. Inni mudannoon akkasii baay'eema jira. Tokko immoo maayikii akkas qabatee jirta. Maayikii akkas namni qabatee yennaa sirbu. Harka isaa kana tuqxee jechuun ilkaan itti buusa. Wanta akkasii yeroo baay'ee ni mudata baay'ee. Akkasuma maayikii qabattee gaafa sirbu akka itti si buusu bakka afaanitti. Waltajjii irratti yeroo waltajjii geggeessitu namni waltajjii eebbi jira sagantaan cidhaa jira sagantaan dhaabbilee garaagaraan jiraata. Achirratti wanti sillatti jira. Noormaali waltajjii irratti maal akka ta'e beektaa? Ati akkuma quba qabdu waltajjii beeksisuun iddoo sireesidha. Iddoo isaaniitti namoonni argaman keessummoonni argaman baay'ee namoota sirees ta'uu danda'u. So namni waltajjii gaggeessu tokko dogongoruu hin qabu jedhee yaada gaggiyatti. So xiyyeeffannaa guddaadhaan kan hojjechuu qabdu. Keessaa waan immoo keessaa waltajjii kan hojjetu baay'een isaa kan poolisiiti. Dogoggoruun hin eeyyamamu jechuudha. Dogoggorrii dhorkaadha. Hin danda'amu. Kabajamtoota daawwattoota keenya dogoggoruu hin danda'amu. Mana poolisii keessatti dogoggoruun hin danda'amu jechaarti. Egaa nus of eeggannoon nurraa eegama. Gaafa gara mana poolisii deemnu, waajjira poolisii deemnu, hojiidhaaf gaafa deemnu dogoggorrii dhorkaadha. Dogoggoruu hin danda'amu. Gaariidha. Nyaata maal jaallatta? Foon. Garuu akka nama foon nyaatu furdaa. Furdaa dheeraa garuu foon baay'een jaalladha. Foon? Dheedhii moo? Filannoo jalqabaate dheedhii. Foon diimaa. Foon diimaa?
Egaa namoonni foon diimaa fiddan buzaalanii nyaata maal qopheessuu dandeessa baay'inaan kan irrattan professional yookaan ogeessa kan ofiin jettu. Normaalii hundumayyuu nan hojjedha. Mana keessaa hojjettu maal akkas firan qaba kanan barsiisu akka firaatti malee akka hojjettutti miti. So mana keessa hojii mana keenya keessaa abbaan qabu jechuudha. Abbaan manaa koo baay'eetti bilcheessa. Nyaata kamiyyuu ni bilcheessa. Biyya alaa waggaa dheeraa jiraate waan ta'eef so in bilcheessa nyaata. Waluma gargaaree hojjennas. Sadan keessa nu taraa. Abbaan qabu. Baay'ee namatti tola. Oolmaan kee akkamidha ganama gaafa kaatu? Ganama nan ka'a. Mana ijoolleen jirtu barii barraa qaqaama. Ganamaan ka'ee ijoollee kiyyaaf nyaata nan bilcheessa. So isaaniif bilcheessee gara mana barumsaa yookaan abbaan manaa koo lamaan keessaa tokko hin geessa. Achi deebi'ee ciree koo nyaadha. So uffannaa seeraa yookaan militarii koo kaawwadhee gara mana hojii koo deema. So achitti shaakala garaagaraan godha. Zangiidhaan shaakala. Mucaan wajjin waltajjii gaggeessinu jira. Isa wajjin waan tokko hin mari'anna. Itti aansuutiin dipaartimentii shubbisaa jira. Achi isaan yaada garaagaraa nan kennaafi. Zangiin darbatamu sun ogummaa isaa yeroo tokkotti ni irra deddeebitti shaakalli barbaada? Shaakalli irra deddeebii barbaada. Guyyaa shaakaluu qaba. Lakkoofsa qaba baay'ee. Lakkoofsa qaba. Lakkoofsa guyyaadhaan shaakaluu barbaada waan ta'eef san shaakala. So sa'aatiin laaqanaa hingaa gara manaan deema. Manatti laaqana nyaadhee maal jedhee tokko garreessa godheen booda ijoollee dhufu mana barumsaatti isaan na fudhaa. Achiin mana ispoortiin deema galgala. Ispoortii? Nan hojjedha. Jiimiin hojjedha. So sanaan booda baqa manumadha. Sagantaa addaa yoon qabaadhe malee oolmaan kiyya guyyaa tokko kana fakkaata. Galgalloo? Galgala maatii wajjin. Maatii wajjin, ijoollee wajjin. Buzeen sa'aatii meeqa rafte? Dafee rafa. Sa'aatii 4 maal jedhama? 4 yaa. Yoo baay'ee turte sa'aatii meeqa? Yoo baay'ee ture sa'aatii 4. Kanaaf yoo hin turre sana. Ijoollee hojii manaa yoo qabaatan hojii manaa hojjisiisee maal jedhee sa'aatii 4tti. Qayyabachiiste. Ganama sa'aatii meeqaan kaate? 11 walakkaa. Ganama bareedu? Baay'ee ulfaata. Namoonni baay'een isaanii sa'aatii akkasii ka'anii. Tokkoffaa ijoollee gaggeessaa nyaata isaanii bilcheessuu jira. Ijoollee ta'e gargochuu baay'ee ulfaata baay'ee. Ilifoormii tuwwistee maal jettee yeroo sa'aatiin hingaa sarbiisii mana barumsaa isaa tokkotti dhufa waan ta'eef dirqama isaa sana fayyadamuudhaaf halkan eegga'uu dirqamadha. Dursee ka'uu qabdi. Itti gaafatamummaan isaa sumarra jira. Baawurraan kee. Na gargaara. Innis hin rafu ganama. Walumaan kaanii ani nyaata bilcheessa inni immoo ijoollee tuwwisuu maal jechuu. Tol gargaarreetti. Baay'ee namatti tola. Amantaa waliin walitti dhufeenyatti qabdu akka? Amantaan anaaf iddoon itti kan garaa koo iddoon itti himadhudha. Iddoon balleessaa koo naadhiis jedhee iddoon itti kadhadhudha. Ijoollee koo naa guddisi biyya keenya nagaa nuuf fidi jedhee iddoon itti kadhadhudha. Namni aartii keessa jiraatu namoonni hedduun amantaa hin qaban jedhanii namoonni hin yaadne muraasni ni jiru. Haa ta'uti garuu immoo amantaanii fi aartiin garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Amantaan kan keeti. Amantaa malee jiraachuun hin danda'amu jedhee yaadaan akka kiyyatti namni jiraachuudhaaf amantaa qabachuun dirqamadha. Boroftaan jiruu keedachii kanaa yoo fixu iddoon itti deemtu jira. So amantaan barbaachisaadha. Sanbata oolmaan kee? Sanbata barraaqa kaanaa ganama kaanaa. So ijoollee kee fudheen charchiin deema. Gara mana kiristaanaa? Charchii deemnaa. Achitti deemnee ijoolleen kun qurbaana fudhatu. Barumsa garaagaraa kennamu achitti dhaggeeffannaa. So ganamaan deemnee yoo xiqqaate hanga sa'a 3 walakkaa achiin turra jechuudha. Achi gallee akkuma isin jedhe sagantaa addaa yoon qabaadhe malee gaafa sanbataa iddoo guyyaa kiyya miis hin godhu charchiidha. Mana amantaan deemaa jechuudha. So ijoolleen kiyya immoo yoo qurbaana fudhatan isaan wajjin turuun hanga sa'aatii 12 dirqama waan ta'eef isaan wajjin oola. Baay'ee namatti. Namni aartii keessa jiru yeroo baay'ee namoota aartii keessa jiran osoo hin taane namoota ilaalcha bakkee ta'anii daawwattoota kan ta'an aartii keessa jiraannaan akka amantaa hin qabneettidha kan isaan ilaalan. Akka naannoo keenyaatti immoo keessumaa keessattuu ortodoksiidha. Ortodoksiidha iyyee. Gaafa ortodoksii ta'u immoo ilaalcha biraatu jira ammas. Sanarra darbiteetu immoo. Namoonni baay'ee maal akka ta'e beektaa? Waanuma kan keenya ta'e. Waanuma kan keenya ta'e sana dabarsanii namaa laachuu jira. Dabarsanii saba biraaf laachuu jira. Oromoon ortodoksii qaba. Musliima qaba. Protestantii qaba. Waaqeffataa qaba. Hundumayyuu qaba jechuudha. So nama ta'ee hagan uumametti ortodoksii ta'uu hin danda'ama jechuudha.
Sana keessatti immoo aartiin immoo anaaf akkuma sin jedhe jiruudha. Kallattii waan hedduutti ibsadhuudha. Amantaa malee immoo jiraachuun hin danda'amu jedhee nama yaaduudhaani. So amantaan qabaachuun dirqamadha. Garuu immoo lamaan wal nagareedha. Anaaf. Lachuu paralelii ta'anii deemu malee kan walitti makamame. Baay'ee namatti tola. Mana amantaa Ortodoksii keessatti mee faaruu baay'ee jaallattu qabda? Faaruun baay'ee jaalladhu. Galateeffamaadha bara baraanii kan jedhu sana baay'ee jaalladhu. Beessa galeedhaan. Galateeffamaadha amma bara baraatti. Galateeffamaadha amma bara baraatti. Amma bara baraatti gooftaadhaati. Amma bara baraatti gooftaadhaati. Galatooma. Amma bara. Baay'ee galatoomi. Buzee. Egaa amantaa kamiin yoo ta'e amantaan Protestaantiis ta'u, Musliimas ta'u, Ortodoksiis ta'u, Waaqeffataas ta'u jallina kan gorsin jiru, hammeenya kan gorsin jiru. Hundumtuun jaalala tokkummaa guddina kan isaan gorsanii. Kanaafuu namoonni amantaa akka qaban jiraatanii fi waan jettuun qabda. Amantaan maal akka ta'e beektaa? Wal danda'uu barsiisaa, jiruu barsiisaa, jaalala barsiisaa. Amantaa kam keessattuu wal jibbaa jedhu kan jedhu hin jiru, tokko haa dhibu kan jedhu hin jiru. So ati amantaa keetiin anis amantaa kiyyaan hiriyummaa taane hiriyaa taane wal jaallannee wal kabajnee jiraachuu dandeenya. Kan koo malee namoonni jedhan jiru kan koo malee. Akkas hin taane amantaan kaminnuu tokko jibbaa kan jedhu jiru. Jaalalaan, tokkummaadhaan, wal kabajuudhaan. Baay'ee duudhaan Oromummaas Oromoonis isa kana kan jaallatu kan yeroo baay'ee kan dubbatu abbaan gadaa yoo agarte jechuudha. Manni amantaas kana kan dubbatu. So namni kamiyyuu amantaa keessa jirutti sirriitti qabatee sirriitti cimsatee amantaan barbaachisaadha waan ta'eef. Barbaachisaa qofa osoo hin taane akkuma dirqamadha. Dirqamadha. So sana keessatti jiraachuu barbaachisaadha. Darbees immoo namoonni aartii keessa jiran namoonni tokko akka hubatan kan hin barbaadu. Aartii keessa jiraachuun sirbuun shubbisuun waltajjii gaggeessuun ta'uu danda'a. Maal ta'uun sun jiruu lafa kanarratti yeroo jiraattu of jiraachisuudhaaf ogummaa tokko keessa jiraachuun dirqamadha waan ta'eef. Hin jiraatta maallaqni si barbaachisaa jiraachuu qabda. So ogummaa tokko qabaachuu qabda. Amantaan immoo akkuma nyaattu. Akkuma qilleensi barbaachisu qilleensa malee hin duuta waan ta'eef. Yoo nyaachuu baatte guyyaa muraasa booda hin duuta waan ta'eef. Yoo amantaa qabaachuu baatte immoo nam duwwaadha baay'isa. So amantaan immoo barbaachisaadha. Walitti hin fidina. Kanaafuu namni kamiyyuu amantaatti qabamee jiraachuu qaba. Gaan keessattuu dargaggoonni vizuwaalee amantaa keessanitti cimaa itti qabamaa jiraadhaa jettee kan dhaamsa isinii dhaamtu. Egaan amantaan wal danda'uu, tokkummaa, jaalala biyyaa, wal gargaarsa kan inni barsiisu amantaan jallina barsiisu haga ammaatti biyya keenya keessa jiru. Kanaaf egaa amantaatti qabamnee jiraachuu qabna kan jedhu nullee anis akka dhuunfaa kootti fudhadheera keessa galatoomii buusu. Miidiyaa hawaasummaa irratti kam? Miidiyaa hawaasaa baay'ee aktiiv hin turre. Amma garuu dirqamadha baay'ee innis. Maaliif akka ta'e beektaa? Hojii kee mul'ifachuudhaaf jira jechuudhaaf miidiyaa hawaasaa fayyadamuun dirqamadha. So TikTokiin fayyadama. Bizuwaalem Dassuu kan jedhu. Fooloorsii 73,000 akkas qabanatti fakkaata amma. Haaraadha. Feesbuukiin qaba innis Bizuwaalem Dassuu mataa kiyyaan banamee jira. Instaagiraamii Bizuwaalem Dassuu kan jedhu jira. Sadeen kana fayyadama. Yuutuubii hin banne garuu karoora qaba pilaaniin qaba. Fuulduratti. Tarii hojii maal of hirkaa qabdi gama aartiitiin fuuldura? Gama aartiitiin sirba haaraa hojjechaa jira yoo rabbi jedhee. Sirba haaraa hojjechaa jira. Itti aansutti immoo piroodakshinii mataa kiyyaa deemdeelee piroodakshin gama waltajjii garaagaraa piroomooshinii mataa kiyyaa banadhee sirba haaraa fi piroomooshinii mataa kiyyaa immoo walirratti deebisisa jedhee yaadaan jira yoo rabbi na gargaara. Hojii kee sana namni karaa kamiin hordofuu danda'a? Karaa miidiyaa hawaasaa yuutuubii TikTok? Gara miidiyaa hawaasaa sana maxxansaa yuutuubii mataa kiyyaa nan bana waan ta'eef achirratti hin fe'ama. Xumuramaa jala yoo rabbi jedhe. Baay'ee gaariidha. Milkaa'e siin jenna. Mee weellisaa dinqisiifattu qabdaa? Eeyyee. Yeroo hundayyuu jijjiiramuu kan dandeenyu. Hacaaluu Hundeessaa. Hacaaluu? Baay'een jaalladha. Carraa waliin hojjechuu argattanii? Carraa waliin hojjechuu hin arganne
normaalii qaama argadhee beeka yeroo inni lubbuun jirutti argadhee haasofnee maal hin beekna. Nama baay'ee gaarii nama kun xiqqaadha jedhee otoo salphisiin sirriitti iddoo si kennee si wajjin taphatee si wajjin haasa'uudha. Dhiyoo kana awwaardii Hacaaluu Darbeessaa kanarratti faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa achirratti abbaa murtiin ture sagantaa sanarratti. So carraa guddaadhaan filannoo sana keessatti abbaa murtiin ta'e garuu isa baay'een jaalladha. So sirba jirraa naaf firta daawwattootaati. Keessattuu booddana namni Hacaaluu lammaffaa Hacaaluu sadaffaa jedhanii TikTok irratti maal kan jedhan jiru. Normaalii maal akka ta'e beektaa? Ati gaafa aartiitti dhuftu nama akka fakkeenyaatti qabatu jiraachuu danda'a. Namni akka buzee ta'uu hin danda'a jechuu danda'a. Mirgadha kun. Yookaan immoo fakkeenyummaa qabatta baay'isawee. Fakkeenyummaa qabatta malee nama isa ta'uu hin danda'amu. Lammaffaa sadaffaa jechuu hin danda'amu. Hacaaluun tokkodha. Haga xumuraatti. Anamma aartii keessatti namoonni dandeettii garaagaraa qaban. Dandeettiidhaan namoonni Hacaaluu caalan jiraachuu danda'an. Anaaf garuu Hacaaluun tokkoffaadha. Sigalee tokkoffaa lammaffaa hin qabu tokkoffaadha inni. Hacaaluun hunduma keenyaaf iyyuu akka sabaatti nuuf tokkoffaadha. Hacaaluu dorgomaan qabu. Egaa faawundeeshinii isaa keessatti ati hojii hojjechaa jirtu. Abbaa murtii ta'ee beest koreograafer filaan ture namoota garaagaraa ta'anii jechuudha. Haadha warraa isaa faana. Isheen immoo inni macaalti bakka. Baay'ee nama gaarii, baay'ee nama ilaalcha gaarii namaaf qabu, dubartii cimtuu fakkeenyummaa guddaa qabdu. Sarara kanaanii anillee ishee argachuu nan barbaada. Dubartoonni akkasii hojjetan bifa kanaan yoo fakkii biyyaa ta'anii yoo dhaabbatan baay'ee nama gammachiisa. Xumura irratti wanti jechuu barbaadde jira. Xumura irratti galateeffannaa namootaan galateeffachuu barbaadu jira. Keessaa'uu aartii irratti namoonni sirboota kiyya garaagaraa akkan hojjedhuuf na gargaaran na cinaa dhaabbatan. Sirba sadiin qabasin jedhee sirboota sadiin kun walaloo fi yeedaloo irraa kaasee kaameeraa irraa kaasee shubbistoota irraa kaasee bu'aa namoota hedduuti waan ta'eef walumatti qabee hundumayyuu galateeffadha. Inni biraan kiruu daddaraaroo guutuu isaanii hedduu galateeffadha. Darbees immoo maatii koo, haadha koo, abbaa koo, buleewwan koo darbee immoo kan sirriitti na utubuu abbaa manaa koo sirriitti galateeffachuu barbaada. Inni biraan akkuma duratti sii kaasee mana haadha kootiif abbaa kootti aansee mana koo lammaffaadha poolisii Oromiyaa. Poolisii Oromiyaa miseensota maarshu baandii akkasumas orkeestiraa guutuu poolisii Oromiyaa sirriitti galateeffachuu barbaada. Kan poolisii gaachana poolisii Oromiyaa si qofa miti nullee isaan galateeffachuu barbaadna. Poolisoonni hundumtuu iddoo jirtanitti kabajatessaniif mala vizuaalimillee asiin baay'ee yaada bilchaataa yaada hojii keessan ibsuu danda'u kaasaadha kan isheen jirtu wanti dabaltuu jira. Isinis Prime Media keessummaa keessan filtanii waan nagootaniif ulfaadhaa guddaa galatoomaan isiniin jedha. Kanuma yaadni qabu. Galatoon ulfaadhu. Egaa hojii biraadhaan sagantaa biraadhaan deebinee akka wal arginu. Waadaadha. Abdiin qaba. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii nuti weellistuu, shubbistuu, darbattuu zangii maarchii baandii. Kun egaa ogummaa guddaadha. Weellistuudha, shubbistuudha, darbattuu zangii maarchii baandiiti. Waltajjiiwwan gurguddaa garaarratti immoo goota waltajjii jechuu dandeenya. Waltajjii bifa ajaa'ibaatiin kan isin geggeesstu. Kanarrattis nama ogummaa adda ta'e qabu iddoo garaagaraatti namoota hojjechaa jirudha. Turtii keenya irraa waan baay'ee akka barattan mudannoo ishirraa waan baay'ee akka qooddatan abdii guddaadha kan nuti qabnu. Qophiin keenya kanneen hagammaatti hordoftanidha. Torban keessummaa biraa sagantaa wal fakkaataa nama walitti deebinaa nama torbanii nu haa taasisu.